Dura dursoo suuraan tun Suuratul Kahfi je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata 83 kan 101 malee. Hangi sun kan Madiina'aati. Aayaanni isiidhaa 110 lakkooysi isi'ii 18. Isiin eega suuraa Ghaashiya'aatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbiiti. Alhamdulillaahi alladhii anzala calaa cabdihi alkitaab. Faarun ta Rabbii gabricha isaa Muhammad irratti kitaaba buuse. Kitaabni Qur'aana. Walam yajcal lahu ciwajaa. Kan wal dhabni keessan jirre. Wal dhaba jechaa tayuu kan ma'naa tayuu. Qayyimaa qajeelaa amrii diinii duniya'aa namaaf qajeelchu. Liyunzira ba'san shadiida. Wanni Rabbiin Qur'aana kana buusef akka nabi Muhammad Qur'aana kanaan nama isatti amanuu dide azaaba jaba'aan sodaachisuufi, akka san sodaatanii itti amananiif. Min ladunhu, azaaba Rabbirraa isaanitti dhufu takkaa bu'u isaanii himee. Wayubashshira almu'miniin, akka warra isatti amane gammachiisufi. Alladhiina ya'maluuna as-saalihaat, kanneen waan gaarii dalagan gammachiisufi. Anna lahum ajran hasanaa, jannata gaari'iitu isaanif jira je'ee. Maakisiina fiihi abadaa, kan zalaalamii jannata san keessa taa'anii waan fedhan hundaan qanani'an. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Ammallee akka warra Rabbiin ilmoo qaba je'u azaaba jaba'aan sodaachisuufi. Warri akkana je'u kuffaara Arabaa kan durii fi Yahuuda'aa fi orma kiristaanati. Maa lahum bihi min ilm, warri Rabbiin ilmoo qaba je'u sun waan je'an san hin beekan. Akka Rabbiin ilmoo qabaatun waan aylii hin seenne ta'e isaan hin beekan, beekomsa isaa hin qaban. Walaa li'aabaa'ihim, abbootin isaanii tan isaan dura akkas jettes hin beeytu. Waan beekomsa isaa hin qabne je'an. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, jechi afaan isaanitii bayu sun waan bada'aa, waa diliin jecha sanii guddo'oo. In yaquuluuna illaa kadhibaa, Rabbiin ilmoo qaba jechuun isaanii waan biraatii miti, kijiba wasanaa baye. Fala'allaka baaxi'un nafsaka calaa aathaarihim, orma kuffaaraa kan sirraa gara galee jetteeti yaadan lubbuu tee ajjeeftaa, eega isaan gara galanii dabranii. In lam yu'minuu bihaadha alhadiisi asafa, yoo isaan Qur'aana kanatti hin amanin maaliif amanuu oolan jettee rifattee yaadan if ajjeeftaa? If hin ajjeesin. Wanni sirra jiru ergaa Rabbii isaanitti geessu'u. Yoo itti geessitee amanuu didan hin yaaddawin, amanuun isaanii harka kee hin jirtu, harka Rabbiiti jirtii. Aasaar jechuun eega jechu, asafaa jechuun yaaddee jechu. Innaa jacalnaa maa cala al-ardi ziinatan laha, nuti waan dachii tanarratti uumne waan isii bareechu goonee jirra, waan akka waan lubbuu qabuu, kan akka waan mayruufaa, kan akka ziqiyaa bishaaniifaa. Linabluwahum, nama waan nuti dachi'iin bareechine laalun mokkoru'uuf jecha, ayyuhum ahsanu camalaa, nama isaanirraa dalagaa tolchu kan waan saniin gowwoomuu dhabee Rabbii isii uume dhagayee dalagaa aakhira'aa tolchu laalu'uufi. Wa innaa lajaaciluuna maa calayhaa, waan dachi irra jiru mara ni goona saciidan, biyyee hurreessinee, juruzaa, biyyee waa takka hin magarsine, waan dachi irraa baafne kan isi'iin bareechine, kan namni hedduun isi'iin gowwoomee karaa Rabbirraa bayu san dhabamsiifneti dachi'itti deebifna. Am hasibta, sini seetee, anna ashaabal kahfi, oduun warra goda seenee, warra qiim, oduun warra lowhii katabamee kan lowhii san keessatti maqaa isaanitii fi gosa isaanii katabanii hulaa goda sanii san gubba'atti maxxansan, lowhin sun lowhii dhaga'arraa takkaa rasaasarraa tolfame, kaanuu min aayaatinaa ajabaa, oduun isaanii mu'jizaa teenya tan irra guddo'ooti seetaa? Hin seyin. Qissaan isaanii mu'jiza'arraayi malee tan irra guddo'ootii mitii. Waan nuti uumne keessa waan sanirra nama dinquutu, nama ajjabuutu jiraa. Qissaan jara sanii akka warri tafsiiraa odeessetti, mooticha tokko kan kaafiraatu biyya Ruum mandara Xursuus je'amu keessa jiraatuu ture. Eega nabi Iisa'aatii. Namichi sun mukaa dhagaa tolcheeti namaan gabbaraa je'a. Nama dubbii isaa dide ni ajjeesa. Hanga warri Rabbitti amane rakkatee akka tayu dhabetti. Duuba mootichi sun dardaroota tokkootu dubbii tee hin dhageenyee dhageenyan, dardaroota tokkootu dubbii tee hin dhageenyee dhageenyan yaamee, yoo muka ibaaduu baattan ni dhumtanii beekaa je'een. Hoggaasan jarri sun, Rabbiin keenya kan sami'ii dachii uume abaduma isa dhiifnee waan biraa hin ibaannu je'aniin. Jennaanin joollummaatu akkana isin godhaa, hanga borutti isin dhiisee wal mari'adha'aa qajeelaa je'een. Duuba halkan keessa mootii san dheeysu'uuf gandarraa bayan. Duuba odoo yaa'anu namni tokko kan waa tiisu kan saree qabu isaanin wajji dheeyse. Duuba hoggaa bari'u dhokatu'uu jecha goda tokko seenan. Ammoo mootichaa fi ashkarri isaa kan isaan qaqqabu'uuf faana dhawu goda san seenuu isaanii beekhanii haa tayuu itti seenuu sodaatan. Hoggaasan mootichi, goda kana itti cufaa, haa beela fi dheebu'uun du'anii je'ee itti cufan. Ammoo Rabbiin jara goda seene sanitti hirriiba darbee kan waa takka quban qabne amata takkaa bara 309 rafan. Eegasii Rabbiin isaan dammaysee guyyaa tokko takkaa cinaa guyya'aa waan achi taa'an ifseyan. Duuba beelti itti dhagayamnaan nama tokko isaanirraa magaala'atti erganii suuta akka namni sin agarretti deemi nyaata gaarii nuu biti je'aniin. Duuba hoggaa magaalaa isaan irraa bayan seenu wanni arge magaalaa akka isi irraa jirjiiramte kan nam tokkollee warra biyya sanirraa hin beeyne. Wanni ifiin je'e magaalan teenya waa tanaa miti kara'an badee hayyee je'ee nyaata bitee hoggaa maallaqa harkaa qabu abbaa nyaatatii kennu gara gaggalchee laalee eessaa argatte je'eeni. Namni irratti wal ga'ee ajaa'iba godhanii yaa namana ati eenyu horii awwaalame argatte fakkaattaa je'aniin. Waaqan takkaa waaqanan isiniif kakadhee an waa horii awwaalame hin arganne maallaqni kun maallaquma saba kiyyaatii je'een. Jennaan inni maallaqa dur kan zamana mooticha Diqiyaanoos je'aniin. Jennaanin Diqiyaanoos akkam ta'e je'een. Qaata du'e je'aniin. Jennaanin yaa jarana nam tokkolleen kan na dhugo oomsu hin jiru nuti dardara heddu'u mootichi Diqiyaanoos je'amu sun Rabbitti kafaraa nuun jennaan kalee galgala dheeysinee goda seenne beeloynaan jaalalloonni kiyya deemii nyaata nuu biti je'anii na erganii yoo feetan na wajji yaa'aa isaanan isin agarsiisaa je'een. Hoggaasan dubbii isaa ajaa'iba godhanii mooticha isaanitti geessan. Inni mu'ummina gaari'ii oduu isaanii dhageenyan ashkaraa fi warra biyyaa fudhatee isaan argu'uuf baye hanga goda. Duuba warri godaa hoggaa faana fardaati fi wacii dhagayan ergaa mooticha isaanii Diqiyaanoos seenaniiti salaatatti ka'anii seenan. Duuba mootichi mu'mintichi itti seenee isaanii salaatu arge. Hoggaa isaan salaatarraa raawwatan isaan dhudhungatee akka nama Rabbitti amane kan Rabbiin nama du'e ni jiraachisaa dhugo oomsu ta'e if himee Diqiyaanoos bara 300 dura du'ee itti odeessee oduu isaanitis isaanirraa dhagayee wanni Rabbiin isaan kaaseef akka Rabbiin nama qabri'ii kaasu irratti daliila yookaa ragaa namaa tayaniif jecha beeke. Duuba jarri godaa sun hirriibatti deebi'anii Rabbiin ruuhii isaanii keessaa fuudhe. Hoggaasan warri biyyaa. Masjida irratti haa jaarruu je'an. Rabbiin jara godaa sanirraa nuu odeessu'uuf jecha akki je'e: Idh awal fityatu ilal kahfi, gaafa dardaroonni tokko diinaa ifii eeggatu'uu jecha dheeysanii goda seenan dubbadhu. Faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka rahma, duuba jarri sun yaa Rabbi if biraa rahmata nuu kenni, wahayyi' lanaa min amrinaa rashadaa, amrii teenya qajeelchii nuu tolchi, warra qajeele nu godhi, orma kana jalaa nu baasi je'an. Fadarabnaa calaa aadaanihim, duuba isaan raffifne rahmata isaanii godhu'uu jecha, fil kahfi siniina cadadaa, goda san keessa bara hedduu raffifne. Thumma ba'athnaahum, eegasii dammaysine, linaclama ayyul hizbayni, tuuta lamaanirraa tamtu ahsaa limaa labisuu amadaa, hanga isaan goda san keessa taa'anii turan irra hisaabee mul'isuudhaaf takkaa mul'ifnuuf jecha. Tuutti lamaan warruma goda seene sanirraayi kan gariin isaanii guyyaa tokko teenye je'ee gariin cinaa guyya'aati je'e. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqq, oduu warra godaa nuutu dhuga'aan sii odeessa. Innahum fityatun aamanuu birabbihim, isaan dardaroota Rabbii isaanitti amane. Wazidnaahum hudaa, kan iimaana irratti cimuu isaanii idaane takkaayuu kennine. Warabaxnaa calaa quluubihim, niyyaa yookaa yaada isaanii jabeessinee garaa hidhatanii haqarratti goggoganii sodaa malee akka Rabbii ifitti amanan mul'isan. Idh qaamuu faqaaluu, hoggaa ka'anii je'an fuula mooticha isaanii kan mukaa sujuudu'utti isaan ajaje duratti: Rabbunaa rabbu samaawaati wal ard, Rabbiin keenya Rabbii dachi'ii samii uume, lan nad'uwa, hin gabbaru, hin yaamnu, min duunihi, waan isa hin tayin ilaahan Rabbi godhannee hin gabbaru. Laqad qulnaa idan shaxaxa, yoo isaa achitti Rabbii isan tayin yaammanne ibaanne dhugumaan kufrii keessa wasanaa baane, haqarraa fagaanne. Haa'ulaa'i qawmunaa, jarri kun ummata keenya kan ati jallifte yaa mootichan. Ittakhadhuu min duunihi aalihatan, Rabbii achitti waan harka isaanitiin tolchan Rabbi godhatanii gabbaran. Lawlaa ya'tuuna calayhim bisulxaanin bayyin, waan san ibaadu irratti ragaa mul'ataa maa hin finne? Haa tayuu eessaa fidan? Kijiba Rabbirra kaayan malee. Rabbiin shariika yookaa ilma qaba je'anii. Faman azlamu mimman iftaraa cala Allaahi kadhiba, eenyu namni nama kijiba Rabbirra kaayerra cubbuu dalagu? Kan isarra dilii dalagu hin jiru jechu. Dardarri sun wanni waliin je'an eega mooticha duratti akkas je'anii: وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله، eega ummata keessanii fi waan isaan Rabbii achitti gabbaran biraa yaatan. Fa'wuu ilal kahfi, goda gaaraa seenaa. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Rabbiin keessan rahmata isaati isinii bal'isaa. Wayuhayyi'i lakum min amrikum, karaa rizqii teessanii isiniif laaffisaa. Mirfaqaa, waan ganamaa galgala nyaattan goda san keessatti isinii kennaa. Watara shamsa idaa xala'at, odoo achi jiraattee goda isaan seenan gartee, wanni ati gartu aduu hoggaa baatu. Tazaawaru an kahfihim dhaata alyamiin, goda isaanii sanirraa gara mirgaa gortu. وإذا غربت تقرضهم، ammoo aduun hoggaa seentu irra dabarti isaan dhiiftee. ذات الشمال، gama bita'atti. Aduun akka tokkottillee isaan hin tuyxu, akka isaan hin miineef. وهم في فجوة منه، isaan goda san keessa bakka bal'oo jiranii, ammallee goda wal akkaa jiranii. Aduun hin seentu, ammoo qilleensa ni argatan. ذلك، wanni dubbanne sun, من آيات الله، ragaa dandeeytii Rabbiiti. من يهد الله، namni Rabbiin azalitti qajeeluu isaa fedhe, فهو المهتد، isumaatu qajeela. ومن يضلل، nama Rabbiin jallina isaa fedhe, فلن تجد له وليا مرشدا، nama isa gargaaree isa qajeelchu isaaf hin agartu. وتحسبهم أيقاظا، odoo ati warra godaa san goda isaanii keessatti gartee, naman rafne kan dammaqee ciisu seeta, waan ijji isaanii babbanaa taateef. وهم رقود، isaan cicciisaniiti rafan. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال، cinaa mirgaati fi cinaa bita'atti isaan gara gaggalchina, akka biyyeen foon isaanii hin nyaanneef. وكلبهم باسط ذراعيه، sarichi isaanii harka isaa lamaan afeeti ciisa. بالوصيد، dirree goda sanii keessa hoggaa isaan garagalan akkuma isaanitti garagala. لو اطلعت عليهم، odoo jara san isaanii akkasitti rafu gartee, jara rafu kan ijji isaanii bana'aa, kan gara gaggalan, kan hin kaane odoo Rabbi si garsiise, لوليت منهم فرارا، silaa irraa gara galteeti dheeysita. ولملئت منهم رعبا، silaa sodaan isaanii qalbii si guutti. Tanaaf jecha nam tokkolleen goda san isaanitti seenuu hin dandeenye. وكذلك، akkuma zamana dheeraa raffifne nyaataa dhugaatiin mal'etti dandeeytii teenyan, بعثناهم, hirriibaa kaafne.